Hello. Akkam jirtu abbaa Abbayyee Simbooti miti? Nagaa jirtu? Galata Rabbii nagaa beekee. Nagaa amma sirra deebiinsinii bilbilee Mubaarak Musammaati. Ishee. Lakkoofsa keessan immoo hiriyaaluma keessantu naa kenne. Amma dhimma mucaa keessanii kana torbee tokkoon boodan dubbadhaa naan jettanii turtani. Keessumaa waan narra jiruuf lammata immoo gadda waan jiruuf. Daqiiqama. Simboo Biraanuu jedhamti. Isin obbo Biraanuudha? Mucaan keessan rakkoon kun yoomirra ga'e? Gaafa guyyaa 21 jechuun roobii. Roobii darbe, roobii dheengaddaa jechuudha. Sa'aatii meeqa naannoo sa'aatii meeqaatti mana dhabdan? Toora sa'aatii 9ti. Guyyaa. Guyyaa toora sa'aatii 9 ture. Rakkoo isaa ammaaf adda ba'uu baatus. Mana yaalaa deemteetti? Jechuun rakkoo. Mana yaalaa deemteetti yeroodhaaf akka waan ishiin fuutee hojjetteetti fudhatamee ture. Ani mana turre yeroon hojiidhaa dhufu namni dhageetu waan osoo ta'ee na fidanii gara manaatti gaafa dhufu wajjin guddaa waan qeeraan battuufan naqee ilaale. Iddoo sanarraa fuudhamee manatti gashaniiru. Inni manaan akka ishiin of hin uume waan hin beekuuf kana jechuun kiyya waan akkasii tarkaanfii akkasii fudhattu mucaan daa'ima waan ta'eef waan of ajjeesu kana sammuu kan duras immoo sammuu keessa waan jirre waan hin beekuuf dhaqee ilaalee sirrii miti mana yaalaa dhaqee naaf qaxxaamtu jedheeni. Fuutee waan of hin ajjeesu hin dandeenyee fi kun fakkeessaniiti. Lammata immoo ho'in ishiin ofuutu jedhamee irra jiru gibbii kana keessas hin jiru addisiidhaa miti alaan biqannee eessaa akka dhufe hin beeku. Kanaaf mucaan koo kanaaf ofirratti raawwanna waan ta'eef mana yaalaa naaf adeemtu jennaan mana yaalaa yeroodhaaf xeenaa xaabiyaa dhaqxee achitti waan sun gudeeddii akka ta'e sana isaan adda baasanii gara hospitaalaatti deemtee irra caala immoo mirkaneeffachuu dandeessa jedhanii. Kana booda hospitaalatti gara Finfinnee deemtee achitti ragaa qulqulluun achirraa dhufee qorannaan dhiigas maalis nu harka ga'uu baatu sadarkaa informeeshiniitti gudeeddiidha waan ta'eef kun immoo mucaa daa'ima kana gudeedamtee akka duutee ishiin tarii nuunti jedhanii gochuu danda'u, ajjeesuu danda'u, kaamsuu danda'u. Kana booda immoo fannisanii akka waan fuutetti fudhachuu akka fudhatamuuf godhameera. Rakkoon kana ture. Akkasiin gudeedamte ragaan mana yaalaa isinitti meera jechuudha. Manni yaalaa akkasiin gudeedamte manni yaalaa akkasiin gudeedamte ragaa himeeraa jechuudha. Kan hospitaala ammaaf nu harka hin geenye kan asitti xeenaa xaabiyaatti akkasitti akka gudeedamtee isin immoo irra caalaa kana yoo shakkantee deemati hospitaala guddaatti. Bilbila saddaan cite yaani namni si shakkitan yookiin immoo wanni adda isinii ba'e hin jiru jechuudha amma wanaatti. Hello. Abeet. Neetworkiitu addaan ciccitaa jira. Amma xumura irratti wantan isin gaafadhu namni itti gaafatamummaa fudhate yookaan immoo qaamni qabame ni jira gochaa mucaa kana irratti raawwateef namni qabamee hidhaa galee ni jira. Namoonni sadan tokko kan to'atamanii jiran jiru warri gibbii sana. Qaama isa raawwate osoo hin taane qaama informeeshinii sana kennuu danda'u kan immoo yeroo sanatti waan gibbii sana turanii arguu danda'u warri jedhamee shakkaman namoonni sadan tokko dhaqaraayyuu kan warri kireeffatanii bulan qorannoodhaaf waajjira poolisiitti qabamanii jiru. Warroota dhiiraa immoo gocha kana hojjechuu raawwachuu ni danda'u warri jedhamanii ammatti wanni to'atame dhageenyu informeeshinii akkasii hin qabu ammaaf. Informeeshiniin eenyu gudeedee akkamitti gudeedee kan jedhu ammallee informeeshinii wayii isin bira ga'ee hin jiru jechuudha. Na bira kan ga'e hin jiru informeeshinii akkasii shamarranidha warri to'ataman warra gibbii jiranidha. Isaanii warra takaraayii yookaan warra kireeffatanii jiranidha. Isaan arguu danda'u yeroo sanatti waan turaniif jedhamee warra shakkamantu to'atame. Ammatti infoormeeshinii qabu. Warroonni dhiirota gocha kana raawwachuu danda'u warra jedhaman immoo ammatti infoormeeshinii sana akka qabne to'atamuu isaanii. Mucaan kan isiin of fanniftee jedhamee yookiin immoo fannifamtee argamte eessa? Dallaadhuma manuma keessa moo qe'eedhuma keessa moo bakkeedha? Lakki gibbii keessa mooraa keessadha. Mooraa keessa jechuudha. Iddoo dhoksaayyuu miti iddoo ifaadha jechuudha. Iddoodha kan mul'achuu danda'udha. Amma xumura irratti uummata Oromootiif dhaamsa maalii dhaammat ture? Dhaamsi namni dhaamu ammatti qaamni qorata yakkaa kan guddinaas haa ta'u kan asittis amma ta'e itti deemaa jiru. Isaan irraa darbee immoo uummanni Oromoos biyya keessan biyya alaa sagalee ta'ee haqni kun akka bahuu danda'uu fi deeggarsa naa godhanii gaariidha. Ulfaadhaa galatoomaa haga dandeenyeen sagaleen taanaa obsa siniif haa kennu. Haatoo akkamitti jirti? Haati gaarii jirti? Obsiteetti? Ammatti rakkisaadha. Mucayyoo dhabuu hin qabne waan dhabneef amma danda'anitti qaama maal gochuu dandeenya. Obsuu soo baanne waan isaa waan laphee nama cabsuudha waan ta'eef. Ana qofa osoo hin taane uummata naannoo kanaa irratti ba'aa guddaa ta'eera. Warra maatii kana qofa osoo hin taane gadda kana kan hirmaachaa jirru maatii qofa osoo hin taane akka biyyaattidha. Akka Oromoottidha. Akka biyyaatti waan ta'eef kun waan laphee nama cabsuudha. Ta'ees hin beeku naannoo kanattis dhagees waan hin beeknedha waan haaraa nuti ta'e kanaaf baay'ee gaddinee gadda kana immoo uummata Oromoo hunda waan ta'eef ana qofni hin dhabne uummata Oromoo hundatti dhabe waan ta'eef nama kana kanaaf amma danda'amaa ta'etti jajjabaachuu yaalla. Jabaadha. Rabbi isin jabeessu deebiin isin dubbisaa. Jajjabaadha maatii firoottaniif isiniif haadhaaf illee hundumaafuu uummata Oromootiif jajjabinaa kennu galatoomaa isinii bilbila. Egaa uummata keenya kabajamoo akkuma dhageessanii kuni abbaadha. Akkuma suuraa irratti argatanu abbaan waan jiru nu ibsee jira. Haga dandeenyeen bakkuma jirru piroofaayilii irra kaa'annee simboodhaa sagalee ataanu isiniin jedha. Hunduma keessan isiniin jaalladha. Galatooma viidiyoo kana duwit sheer riipoost gochuudhaan akka sagalee mucaa kanaaf ta'amu ta'an isiniin jedha. Galatooma.